Akkam jirtu Introduction to Economics University Freshman Course Chapter 2 Part 3 dhaan walitti deebinee jirra jechuudha. Namoonni viidiyoo kana daawwachaa jirtan Chapter 2 Part 1 fi Part 2 warri hin daawwanne akka daawwattan recommendation godha. Sababiin isaa wal qabata waan ta'eef jechuudha. Elasticity of demand fakkeenyaaf price elasticity of demand chapter 2 part 2 irratti ilaallee turre waan ta'eef wal qabata waan ta'eef sirriitti akka isa deebitanii ilaaltan recommendation godha jechuudha. Gamanumaan namoonni hedduun koomentii naaf kennitanii viidiyoon koo baay'ee akka gaarii ta'e na jajjabeessaa turtaniirtu galatoomaa isiniin jechuu barbaadaa jechuudha. Kanaaf ammallee paartii kana exam based example market based example fudhadhaa haala gaariidhaan kan isiniif ibsu ta'a. Kallattiimaan gara mata duree har'aatti haaseenu. Income elasticity of demand elasticity of demand part 2 irratti ilaallee ture. Elasticity jechuun maal jechuudha? The responsiveness of the quantity demanded to the percentage change of the price jennee ilaallee ture. Price elasticity of demand ilaallee ture. Elasticity of demand bakka sadiitti qoonnee ture. Price elasticity of demand, income elasticity of demand and the cross price elasticity of demand. Kanaafuu price elasticity of demand part 2 irratti xumuree ture. Amma immoo income elasticity of demand ilaallaa jechuudha. Income elasticity of demand. It is a measure of responsiveness of a quantity demanded to change in income. Maalidha? Price elasticity of demand ka jennee ture jechuudha. Price elasticity of demand, the responsiveness of the quantity demand to the changes of the price of the quantity jenneera. Kun income matti jijjiirame malee garaagarummaa hin qabu jechuudha. Income elasticity of demand, the responsiveness of quantity demand to change in income. Income keenya yeroo dabalu, income keenya yeroo hir'atu, quantity demandiin akkamiin change godha ka jedhu ilaallaa jechuudha. Kunis the same dha sana wajjin jechuudha. Percentage change in quantity demand jechuun percentage change in quantity demand as a result of percentage change in income yoo jennu percentage change in quantity demand jechuun maal jechuudha? Q2 minus Q1 jenneera over Q1 times 100 over percentage change in income jechuun maal jechuudha? Income M2 minus M1 over M1 when M is income times 100. Kun maal fida? Kana dhibbaan balleessitanii kana yoo reverse gootan reciprocalidhaan yoo baay'istan maal dhufa? Q2 minus Q1 over M2 minus M1 times M1 over Q1 dhufa. Kun qixxeetaa immoo asitti kana jechuun change in quantity dha. Change in quantity kana jechuun ammoo change in income dha. Change in income times kana jechuun initial income dha. Initial income over initial quantity dha. Initial quantity jennaan. Fakkeenyaaf look yeroo mindaan keenya qarshii 1000 turetti ji'atti fakkeenyaaf qarshii 1000 yeroo turetti lesse qarshii 10,000 haa jennu. Qarshii 10,000 yeroo turetti mindaan keenya basic need like fakkeenyaaf for xeef householding tokko xeefiidhaaf qarshii 4,000 baasaa haa jennu. 4,000 baasaa haa jennu. Kiloogiraama meeqa bituudhaaf haa jennu? Fakkeenyaaf kiloogiraama 50 bituuf qarshii 4,000 baasaa haa jennu. Baajetaa fi immoo wantoota birootiif oolchaa jennu. Osoo mindaan isaa qarshii 15,000tti ol guddate quantity demand isaa dura kiiloo 50 bitaa sababa mindaan isaa qarshii 10,000 ta'eef jechuudha. Amma kiiloo 50 irratti kiiloo 5 haa taatu 10 haa taatu gara kiiloo 60 70tti ol guddisee bita sababa mindaan isaa maal ta'eef ol ka'eef jechuudha. Mindaan keenya gaafa ol ka'aa deemu income keenya gaafa dabalu quantity demand wantoota nuti binnus ni dabala jechuudha. Mindaan keenya gaafa irratu fakkeenyaaf osoo mindaan namichaa kanaa gara qarshii 8,000tti irrate kiiloo 50 deebisee hin bitu. Sababni isaa baajeta sana xeefii qofaa fi miti jechuudha kan oolchu. 8,000tti gadi bu'e kiiloo 50 gadi waan kan ta'e bitaa jechuudha. Kiiloo 40 ta'uu danda'a 30 ta'uu danda'a gadi buusee bitaa jechuudha. Other factors kept constant by the way. Other factor kept constant. Factoriin biraa constant ta'anii fakkeenyaaf preferencein keenya, testing keenya factoriin biraa constant ta'anii income keenya yoo dabalu yoo hir'atu quantity demand irratti dhiibbaa qaba jechuudha. Accordingly percentage change in quantity demand income and quantity demand positive relationship qaban. Maaliif
incoming keenya yoo dabalu quantity demanding keenya maal ta'a? Ni dabala. Incoming keenya yoo hir'atu quantity demanding keenya maal ta'a? Ni hir'ata. Akka price elasticity of demand sanaa miti. Garuu price elasticity of demand irra maaltu ture? Price yoo dabalu, price wanta tokko yoo dabalu quantity demand wanta sana ni hir'ata jechuudha. Fakkeenyaaf price baanaanaa yoo dabalu quantity demand namni barbaadu ni hir'ata jechuudha. Inverse relationship qaba jechuudha. Value kana yeroo san negative dhufa jechuudha. Garuu income yoo dabalu quantity demand ni dabala. Fakkeenyaaf income keenya yoo dabalu xeefii dabale dura kiloogiraama 50 binnu yeroo midhaan keenya 10,000 turetti yoo gara 15,000 tti nu guddate midhaan keenya kiloogiraama 50 ol binna jechuudha. Look, positive relationship qabu jechuudha. Direct relationship qabu. If income elasticity of demand is greater than 1, the good is luxury good jennaan jechuudha. Luxury good jennaan jechuudha. Asitti calculate goonee gatiin nuti argannu sun yoo tokko ol ta'e percentage change of quantity demand over percentage change of quantity supply. Quantity demanding keenya percentage change inni godheen irra guddaa incoming keenya percentage change incoming keenya percentage change incoming keenya dabaleen yoo caaleedhaame valuun irra guddaa tokko kan ta'u yeroo sanitti luxury good ta'a jechuudha. Luxury good jechuun maal jechuudha? Yoo fayyadamnes product sana yoo fayyadamnes yoo fayyadamnes gaarii yoo fayyadamuu baannes garuu homaa nurraa kan hir'isuu hin dandeenye gaafa darbe isin ibseera luxury good jechuun maal jechuudha akka ta'e. Fakkeenyaaf orange yoo fudhattan burtukaana jechuudha. Burtukaana binnee fayyadamnus gaariidha. Yoo garuu gatiin isaa nutti qaala'ee jenne yoo dhiisnes rakkoo hin qabu jechuudha. Wanti jireenya keenya basic needidha miti jechuudha. Luxury goods uffata fa clothes uffata fa fudhadha. Luxury goods yoo gatiin isaanii gad nu bate ni bitan baay'isnee bitanna jechuudha. By the way wantoota luxury ta'an kana yoo gatiin isaanii incoming keenya dabalu wantoota luxury ta'an kana hedduu bitanna jechuudha. Wantoota basic ta'an damma guddaallee daballee hin bitannu maaliif ammoo nu barbaachisu bitanna waan ta'eef. Luxury goods jennaan jechuudha. If income elasticity of demand between 0 and 1 gatiin asitti argannu kun calculate goone argannu kun yoo 0 fi tokko gidduu ta'e and positive yoo ta'e value sun the good is necessity good jennaan. Look asirratti conceptiin jiru maalidha? Fakkeenyaaf saaltii fudhadha. Saaltii necessity goodidha. Incoming keenya aga barbaade percentii guddaadhaanis yoo dabale by the way value 0 and 1 gidduu kan dhufu yoo maal ta'e percentage change in quantity demand less than percentage change in income keenya irra yoo xiqqaa ta'edhaami kan maal dhufu between 0 and 1 garuu positive kan ta'u jechuudha value sun akkasidha. Percentage change in quantity demand irra xiqqaa percentage change in income yoo ta'edha jechuudha. Yeroo sana income keenya percentage change of income kana caala jechuudha mire percentage change of income haga barbaade guddaa yoo ta'e incoming keenya percentage change of incoming keenya guddaa yoo ta'e saaltii fakkeenyaaf hamma nu barbaachisu waliin bitannu. Kiloogiraama tokko bitannoo ta'e kiloogiraama tokko bitanna jechuudha. Kiloogiraama sana hamma nu barbaachisu akka luxury goods product luxurytti baay'isnee binnus nu fayyadu jechuudha. Hamma nu barbaachisu sana bitanna jechuudha incoming keenya soo dabale. Kana jechuun incoming keenya percentii guddaadhaan dabalee necessity product sana quantity demand isa percentii xiqqaadhaan dabala jechuudha. Yeroo sana value argannu between 0 and 1 kun immoo kan agarsiisu necessity goodidha jechuudha. It means if income elasticity of demand less than 0 negative yoo ta'e immoo the good is inferior good jennaan. Look inferior good jennaan jechuudha. Yoo less than 0 ta'e jechuudha. Kana jechuun incoming keenya yeroo dabalu quantity demanding keenya yoo hir'atu jechuudha. Q1 irra guddaa Q2 yoo ta'u jechuudha. Initial quantity irra guddaa final quantity yoo ta'u taate jechuudha. Fakkeenyaaf luxury inferior goods gaaf darbe isin himeera. Inferior goods are the goods whose demand decreases with the increase in income. Incoming keenya yeroo dabalu demandiin isaa kan qannasu jechuudha. Fakkeenyaaf nuti yeroo incoming keenya qarshii 5,000 turetti let's say maal consume goonaa jennu let's say vegetables consume goonaa jennu yookiin immoo let's say
qarshii 200 qabna. 200 kanaan motor baayikii bitachuu barbaanne sadallee osoo incoming keenya lootorii woon goone osoo lootorii wayii mo'anne incoming keenya gara miliyoona 2 miliyoona 3 osoo lootorii wayii nu qabe motor baayikii sana dhiisnee gara maaliitti jijjiirama jechuudha? Gara makiinatti jijjiirama jechuudha fedhiin keenya. Kanaafuu motor baayikiin inferior guurii ta'a jechuudha. Kana jechuun dura motora barbaadaa turre leesse quantity demanding tokko ture jechuudha. Motora barbaadaa turre jechuudha. Motora tokko bitachuu barbaadaa turre. Garuu akka tasaa lootorii wiin goone incoming keenya gara miliyoonaatti yoo dabalu konkolaataa barbaannaa jechuudha. Motorii dhiisne. Motorii yeroo san quantity demanding gara zeerootti jijjiirama jechuudha. Kana jechuun 0 minus 1 percentage change yeroo barbaannu 0 minus 1 over initial quantity demanding keenya 1 ture times 100%. Kunuma meeqa dhufa? Minus 100 dhufa jechuudha. Minus 100 dhufa. Percentage change inni jala immoo incoming keenya ni dabalee mire positive dha kan inni jala. Kanaafuu value argannu negative yoo positive yeroo value jala value argannu negative ta'a. Yeroo sana maal agarsiisa jechuudha? Inferior guurii agarsiisa jechuudha. Kanaafuu qormaata irratti fakkeenya isinii kennaa. Fakkeenya isinii kennee calculate income elasticity of demand isinii jedha. Formula kana fayyadamtu value argattan san demo interpret godha yookiin hiikatti kennaa isinii jedhu jechuudha. Let us do this example. Suppose a consumer has money income of bir 1000 and he purchased 4 kg of wheat. Namichaan tokko mindaa isaa qarshii 1000 haa jennu. Kanaafuu qarshii 1000 yeroo qabutti 4 kg of wheat bita. Qamadii kiloogiraama 4 bita haa jennu. If his income goes up to bir 1200 gara qarshii 1200 yoo guddate mindaan isaa he is now purchased to buy 5 kg of wheat. Kanaafuu mindaan isaa waan dabaleef qamadii sana kiloogiraama isaa dabalee bitata jechuudha. Compute the point income elasticity of demand. Income elasticity of demand akkamitti compute goona? Change in quantity demand over change in income times initial income over initial quantity. Look, Q2 minus Q1 over M2 minus M1 times initial income over initial quantity. Quantity demanding in final quantity demanding Q2 in 5 ida, initial in 4 ida, incoming in gara kuma tokko fi balamatti guddate M2 minus M1 in initial incoming in kuma tokko times initial income over initial quantity. Kuma tokko meeqa dhufa? Kuma tokko irra 400 tokko tuqaa 2 dhufa. Value kun implies value kun maalidha? Positive in the greater than 1 idha. Kanaafuu maal agarsiisa? Implies for 1% increase in income there is 1.5% increase in the demands of the commodity. And the commodity is normal or luxury jennani jechuudha. Look, azela maaltu jira? Tokko tuqaa 2 kana jala maaltu jira? 400 irree mire tokkotu jira jechuudha. Tokko tuqaa 2 jala. Azelatti percentage change incoming kenna percentage tokkoon yoo dabalu quantity demanding kenna percentage meeqaan dabale jechuudha? Tokko tuqaa 2% dhaan dabale jechuudha. Kanaafuu productiin kunis maal jedhama? Luxury jennaan jechuudha. Luxury goods kun asitti income elasticity of demanding keenya greater than 1 yoo ta'u productiin sun luxury goods jennaan jechuudha. Inni sadaffaan immoo types of elasticity of demand keessa cross elasticity of demand dha. Cross elasticity of demand. Cross jechuun maal akka ta'e ilaalla. Cross elasticity of demand. Cross elasticity of cross elasticity of demand. Cross elasticity of demand. A measure how much the demand for a product is affected by change in the price of another goods or related goods. Kun waa'ee maal yaasaa? Cross price elasticity of demand maal yaasaa? Pricing product tokko dabalu quantity product related goods akkamiin dabala ka jedhu agarsiisa jechuudha. The measure of the responsiveness of the change in the quantity demands of a product X
for the change in the prices of the product y dha jechuudha. Look related goods ilaalleerra. Related goods jechuun lamatu jira jenneerra. Substitute good and complementary goods jenneerra. Substitute goods jechuun productii tokko productii biraa bakka buufnee fayyadamuu ni dandeenya yoo ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf gatiin foonii qaalii yoo ta'e shiroo fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Gatiin bunaa qaalii yoo ta'e tii fayyadamuu shaayii fayyadamuu ni dandeenya. Kanaafuu gatiin bunaa yoo dabalataa ta'e dimaandiin shaayii maal ta'a jechuudha ni dabala jechuudha. Gatiin foonii ni dabala ta'e dimaandii shiroo ni dabala jechuudha. Sun substitute good agarsiisa. Complementary goods kan jenneen immoo complementary goods jechuun the goods which is used jointly or used together. Meeshaa waliin fayyadamuu dandeenyu bakka tokkotti fayyadamuu dandeenyu. Fakkeenyaaf motor and fuels or petroleum. Motorii fi nadaajii yoo fudhattanii waliin fayyadamuu dandeenya miti. Kanaafuu gatiin nadaajii ni dabala ta'e dimaandiin motorii maal ta'a ni hir'ata jechuudha. Akkasiidha. Fakkeenyaaf shaayii fudhadhaa, shaayiif sukkaara fudhadhaa, shaayiif sukkaara walitti fayyadamna. Gatiin shukkaaraa ni dabala ta'e gatiin shukkaaraa ni dabala ta'e gatiin shaayis maal ta'a jechuudha. Ni dabala jechuudha because they are related goods. Kanaafuu cross elasticity of demand maal akka ta'e ilaallu. Cross formulaan the same dha kaawwaniifis. The formula used to compute cross elasticity of demand Qx minus Q1. The percentage change in the quantity demands of X over the percentage change in the prices of Y when X and Y are related goods. X and Y related goods yoo ta'ani jechuudha. Kanaafuu gatiin pricing Y yoo jijjiirame percentii hamma ta'eetiin yoo jijjiirame gatiin quantity demandiin X percentii meeqaan jijjiirama. Sababni isaa productii lamaan kun related waan ta'aniif change in the price of one product affects the change in the quantity demands of the other product. Kanaafuu formulaan wal fakkaataadha dhibbaan balleessitu. Kanaafuu kana reciprocal gootanii yeroo baay'istaniin PY1 ol dhufa kun immoo jalaana yeroo kana dammoo QX2 minus QX1 over PY2 minus PY1 times PY1 initial QX2 jechuun quantity demands for X2 of X final X minus quantity demands of initial X over prices of the Y final Y minus prices of initial prices of Y the Y times initial prices of Y products over initial quantities of X products. Formulaan the same dha karaa kanneen yoo deemne jechuudha. Kun immoo change in quantities of X bakka bu'a, kun immoo change in prices of Y bakka bu'a times initial prices of Y over initial quantity of X ta'a jechuudha. Maal agarsiisa ka jedhu laallaa jechuudha. Tokkoon irratti price elasticity of demanding, cross price elasticity of demanding, income elasticity of demanding maal akka agarsiisan qabu. Fakkeenyaaf according to the values of cross price elasticity of demand, if cross price elasticity of demand is positive, valuun kun jechuudha. Valuun kuni kanaan calculate goone positive yoo ta'e taate the product is called substitute goods. Look, akkamitti substitute goods jedhama haa jennu. Fakkeenyaaf pricing kanaa yoo dabale pricing X and Y substitute goods yoo ta'ani pricing Y yoo dabale quantity demanding X maal ta'a ni guddataa mire. Kanaafuu kunis ni dabala jechuudha. Yeroo sana change in quantity of X in positive ta'a, kunis change in prices of Y is positive ta'a. Yeroo sanatti value argannu positive dha. Kanaafuu maal agarsiisa jechuudha? Substitute goods agarsiisa jechuudha. If cross price elasticity of demand is negative, the goods are complementary goods jedhamu jechuudha. Look, complementary goods yoo negative ta'e dammoo complementary goods jedhamu jechuudha. Fakkeenyaaf pricing X and Y complementary goods yaa ta'ani pricing Y yoo dabale kana jechuun pricing beenzilaa yoo dabale P1 irraa gara P2 yoo dabale quantity demands of motorii maal ta'a ni irratami gabaa irratti hammi motora barbaadamu ni xiqqaata. Sababni isaa sababa beenzilii dabaleef jechuudha. Namni motora barbaadu ni xiqqaata jechuudha.
Kanaaf piraayisiin dabaleera garuu quantity demandiin motora maal ta'eera jechuudha. Let's say X'n motor quantity X yoo motora yoo jenne quantity demandiin motora ni xiqqaata jechuudha. Kanaafuu piraayisiin dabaleera. Kanaafuu change in piraayisiin positive ta'a. Quantity demandiin dammoo piraayisiin beenzilaa dabalu quantity demandiin maal ta'a? Ni xiqqaata. Q1 greater than Q2 ta'a. Sababni isaa initial quantity demand price waan dabaleef quantity demand ni irra ta'a. Change in quantity demand maal ta'a? For motor or X negative dhufa jechuudha. As gubbatti walirraa yoo hir'isu. Kanaafuu vaaliin kun maal dhufa? Negative dhufa. Yeroo sana negative yoo arganne maalidha jechuudha? Complementary goods jennaani jechuudha. Sadaffaan immoo if the cross price elasticity of demand is zero. By the way, isin simboolii kana waan barbaadan fayyadamuu dandeessanii rakkoo hin qabu. Waannaan konseptiidha jechuudha. XYD jechuun if cross price elasticity of demand is zero, the goods are unrelated. Unrelated goods dha jechuudha. Value kana yoo osoo zero arganne value kana asitti osoo zero arganne productiin lamaan sunni unrelated dha. Sababni isaa fakkeenyaaf pricing kana yoo dabale pricing let X and the Y is are unrelated goods jechuun maal jechuudha? Pricing Y yoo dabale quantity effect kana irratti hin geggeessoo ta'e. Fakkeenyaaf quantity kun akka jijjiiramuuf dhiibbaa hin geessoo ta'e pricing kana dabaluun ka gubbaa kun maal ta'a jechuudha? Quantity demandiin constant ta'a mire Q2 equal to Q1 ta'a jechuudha. Yoo unrelated goods ta'a jechuudha. Pricing kana dabaluun dhiibbaa kana irratti fidoo ta'e quantity demand change in quantity demand kana irratti dhiibbaa hin fidoo ta'e kun constant ta'a jechuudha. Q2 equal to Q1 ta'a. Yeroo sana change in Q2 minus Q1 0 ta'a. Kun immoo change godheera. Change gochuun kana dammoo kana irratti quantity demandiin kun akka dabalu yookiin akka qannasu yoo hin taasisne product lamaan sunniin maal jechuudha? Unrelated goods ta'uu jechuudha. Unrelated goods. Fakkeenya ilaallu as biratti. Example, suppose that when the price of the goods Y increases from 10 birr to 15 birr, then the quantity demands of good X has decreased from 1,500 units to 1,000 units. Compute the cross price elasticity of demand. By the way, cross price elasticity of demand calculate gochuun salphaadha. Formullichuma keessa galchuudha. Asumarraa iyyuu hubadhaame. Suppose that the price of Y increases from 10 birr to 15 birr. Pricing Y kudhan irraa gara qarshii kudhaniitti ol guddannaan quantity demandiin X 1,500 unit irraa gara 1,000tti gadi hir'ate. Asumarraa iyyuu types of product kana adda baasa. Complementary goods dha productiin kun. X and Y are complementary goods dha. Complementary goods. Product wajjin fayyadamnu jointly. The product that we use jointly like motor and benzene or petroleum. Tea and sugar. Akkasii jechuudha. Dabaluun qarshii price gatii tokko quantity demand kaan yoo hir'isa taate complementary goods dha jechuudha. Solution Q of X2 1,000 minus Q of X1 over P2 minus P1. Price of Y2 minus price of Y1 times price of Y1 or initial price of product Y over initial quantities of the product X. 1,000 minus 1,500 over 500 minus 10 times initial price of the product of Y over initial quantity of the product of X. Meeqa dhufa? 500 meeqa dhufa? Times 1 over 150 negative 0.667. Look, negative dhufuun maal agarsiisa? Negative yoo ta'u maal agarsiisa inni? Complementary goods ta'uu agarsiisa inni. Implying for a percent. Look, this implies percent increase in the price of good Y. There is 0.667% decrease in the quantity demanded for price good X. The two goods are complementary. Azela meeqatu jira? Yoo kana azela meeqatu jira? Tokkotu jira. Tokko sun maal agarsiisti? Percentage change in the prices of Y. One percentage change percentii takkaan pricing Y percentii takkaan jijjiiramuun quantity demandii X meeqaan hir'isaa jechuudha.
0.667 yuunitiidhaan hir'isa jechuudha. Parsentiidhaan hir'isa. Kun immoo komplimentarii guddii ta'uu agarsiisa jechuudha. Theory of supply. No, theory of demand finirra, theory of demand ilaalleerra, demand curve ilaalleerra, law of demand ilaalleerra, elasticity of demand ilaalleerra. Sana summarize gootanii qormaataaf haala gaariin qophaa'uu qabdu jechuudha. By the way, economics in interest subjectidha because waa'ee jireenyuma keenyaa haasaa jechuudha. Interesting subjectidha. Kanaaf theories of supply illee ilaallu. Theory of supply. Supply indicates various quantities of product that sellers or producers are willing and able to provide at different prices in a given period of time. Other things remaining unchanged. Theory of supply maal agarsiisa? Demand maal jenneerra? Ability willing to supply, willing to buy the ability to buy jenneerra. Supply illee maalidha? Willing to supply and the ability to or able to provide the products at a different price. Supply jechuun dhiyeessii jechuudha. Kanaafuu market price jiruun meeshaa tokko dhiyeessuudhaaf fedhii qabaachuu fi meeshaa sana dhiyeessuudhaaf dammoo humna qabaachuu. Humna jechuun mallaqa qabaachuu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko mallaqa qabuun maal dhiyeessuu danda'a? Piraayisii kanaan piraayisii market piraayisii fakkeenyaaf toomaatoon gabaarratti kiiloogiraamni tokko qarshii 10 yoo ta'e kanaafuu mallaqni an qabu kana toomaatoo dhiyeessuu danda'amoo ooniyanii dhiyeessuu danda'amoo jedhee murteessaa jechuudha namichaan tokko. Kanaafuu piraayisii market piraayisii jiru sanaan toomaatoo kana mallaqa qabu kanaan dhiyeessuu danda'a jedhee murteessaa jechuudha. Yeroo san supply ta'a jechuudha. The law of supply. Look. The law of demand is the law of the law of demand is the law of supply jira jechuudha. Law of demand ilaalleera. Law of supply states that ceteris paribus or other factors kept constant. Faktoroonni biroo constant ta'anii as price of products increases, the quantity supplied of the products increases, and as prices decreases, the quantity supplied decreases. Gatiin piraayisii product tokkoo dabalu, market piraayisiin product yoo dabalu, wanta tokkoo dabalu, supply amount of supply increase godha. Quantity supplied increases. And yoo piraayisiin market piraayisiin product yoo irratu immoo quantity supply decrease godha jedharra. Fakkeenyaaf let's say you are trader, naggaaddeedha isin haa jennu. Fakkeenyaaf meeshaa wayii naggaaddoo ta'e gatiin meeshaa sanii yoo ol ka'e hammi isin baastanii gurgurtan gabaaf dhiyeessitan guddaadha jechuudha. Ni dabala jechuudha. Gatiin meeshaa sanii osoo isin jala gadi bu'e gatii kanaan hin gurguruu jettanii hammi isin baastan immoo xiqqaadha jechuudha. Kanaafuu law of supply ni ibsa jechuudha. Other factors kept constant. Fakkeenyaaf you are farmer haa jennu qamadii kumtaala 100 manaa qabdaa haa jennu. Gatiin kumtaala tokko qarshii 5,000 osoo ta'e qarshii 5,000 osoo ta'e qarshii 5,000 osoo ta'e kumtaala 60 dhiyeessitu haa jennu. Kumtaala 60 gabaaf dhiyeessitu haa jennu yoo qarshiin 5,000 ta'e. Osoo gara qarshii 4,000tti gadi bu'e kumtaala 60 dhiyeessitan. Sababni isaa maalidha? Market pricein haga dabaluu eegdu jechuudha. Osoo garuu 5,000 irra ol dabale kumtaala 100 qabdan hundumaayyuu gabaaf dhiyeessuu dandeessu jechuudha. Gara 7,000 osoo dabale kumtaala 100 qabdan hunda gabaaf dhiyeessuu dandeessu. Kana jechuun the prices and the supply quantity supplies are directly relationship qabu. Garuu demand law of demand irratti maalidha? The prices and the quantity demands are inversely related dha jechuudha. Sababni isaa sun consumeridha jechuudha. Bitataan tokko yoo gatiin gadi bu'eef gadi bu'eef barbaada waan ta'eef demand irratti jechuudha. Supply schedule, supply curve and supply function. Law of demand karaa kaniin agarsiisuu dandeenya. Supply schedule idhaan agarsiisuu dandeenya, supply curve idhaan agarsiisuu dandeenya, supply function idhaan agarsiisuu dandeenya jechuudha. Supply schedule is a tabular statement that states the relationship or the different quantities of commodities offered for sale at different price. Yaa'u quantity adda addaa price adda addaa irratti akkamitti akka supply goonu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Yookiin immoo hariiroo it shows the tabular format which shows the relationship between quantity supply and the prices. Look, an individual seller supply schedules for butter. Butterii dhiyeessaa jennu namichaan tokko. Price per kg and the quantity supply per kg. Look, price in yoo qarshii 30 ta'u namichaan tokko kg 100 gabaaf dhiyeessaa jennu. Price gara 25 tti yoo gadi bu'u market price yoo gadi bu'u namichaan suni
keejii 90 dhiyeessa. Sababni isaa dhadhaa kana gaaf biraa yoo piraayisii isaa dabale gurguradha jedhee irraa hir'isaa jechuudha. 10 hir'isee kaataa jechuudha. 90 bicha gabaaf dhiyeessa. Ammallee gara 20tti yoo hir'atu maalidha? Gara 80tti gadi bu'aa jechuudha quantity supply. Maaliif ammallee namichaan kun yoo piraayisiin isaa gadi bu'u baay'ee dhiyeessuu hin barbaadu jechuudha. Gurgurataa waan ta'eef piroofitii argachuu barbaada waan ta'eef. 15 ittoo gadi bu'u 70, 10 ittoo gadi bu'u 60. Piraayisiin 10 yoo ta'u gara 60, 70 irraa gara 60tti dhufa jechuudha. Kanaafuu argitanii law of supply piraayisiin keenya irra taa'uu deemu quantity supply keenya illee irra taa'aa deema. Piraayisiin keenya akkana dammoo dabalaa deemu quantity supply keenya dabalaa deema jechuudha. Karvii isaa yoo ilaallu supply karviidhaan supply law of supply karviidhaan agarsiisuu dandeenya. Convey the same information as supply schedule. Yaa'u supply schedule wajjin sun teebular formii fayyadama malee garaagarummaa hin qaban. Kana teebiliidhaan agarsiisu kana pooyintootuma kanneen giraafiidhaan yoo agarsiisnu jechuudha supply curve jechuun. Convey the same information as supply schedule but it shows the information graphically rather than in tabular form. Kun graphically agarsiisa jechuudha. Look, supply curve upward sloping dha jechuudha akkana ta'a. Demand curve akkam ture? Demand curve akkana ture. Sababni isaa pricing keenya dabalaa deemu quantity demanding hir'ataa deema. Pricing keenya hir'ataa deemu ደግሞ quantity demanding keenya dabalaa deema waan tureef downward sloping ture. Asirratti ደግሞ upward sloping ta'a. Why? Pointii kanneen hammamee allocate haa goonu. Pricing keenya 30 irraa gara 25tti gadi bu'aa dhufee jenna. Let's say asirraa 10 pricing keenya asii 10 ture, asitti 20, asitti 25, 25 asitti 20, asitti 25 sorry price asitti 10 asitti 15 asitti 20 asitti 30 25 asitti 30 akkas jedhaa adeemnu asitti quantity demanding keenya immoo 60 irraa kaa 60 70 80 90 dhibbaadha jechuudha. Pointiiwwan kanneen yoo wal qabsiistan 10 fi 60 15 fi 70 20 fi 80 25 fi 90 30 quantity supply keenya meeqa ture? 100 ture. Kanaafuu graafiin kun akkana ta'aa deemaa jechuudha. Yaa pointii an kaasee fi yaa asirratti kakaase tokkuma jechuudha. Yaa harkaan waan kaasaaruuf irraa dabee malee akkasiidha. Walumaa galatti upward sloping ta'uu agarsiisa jechuudha supply curve. Kana jechuun pricing keenya dabalaa gaaf deemu kunis dabalaa waan deemuuf upward sloping ta'a jechuudha. Supply function immoo mathematical representation idha. The supply function of a commodity can be briefly expressed in the following functional relationship idha. Quantity supply equal to function of price idha. Akkuma quantity demand sana jechuudha. Where S is a quantity supplied and P is a price of commodity. Market supply quantity supply function immoo quantity supply function QS equal to A plus BP ta'a jechuudha. BP asitti positive ta'a. Gidduu kana positive ta'a. Demand irratti garuu maal ta'e? A minus BP ture. Sababni isaa maalidha? Asitti slope negative dha. Ka demand jechuudha. Law of demand. Asirratti supply price fi quantity supply gidduu hariiroon jiru positive waan ta'eef gidduu kanatti positive ta'a. Gara fuulduraatti function isaa kana seeraan ilaalla jechuudha. Market supply, it is derived by horizontal adding the quantity supplied of the products by sellers at each price. Market supply jechuun immoo maalidha? Horizontal adding the horizontal quantity supplied by each sellers at each price dha jechuudha. Fakkeenyaaf price per unity derivation of the market supply of good X meeshaa good X jedhamu tokkoof price per unity let pricing kana yoo ta'u seller 1 quantity 11 unity dhiyeessaa jennu
seelartuun immoo namicha gurguraan lammaffaan immoo 15 dhiyeessa, sadaffaan immoo 8 dhiyeessa. Kanaafuu maarketii sappilaayii maal ta'a? Namni tokko piraayisiin 5 yoo ta'u piroodaaktii gatiin piroodaaktii X piraayisiin 5 yoo ta'u seelar waaniin 11 dhiyeessa, 11 yuunitii dhiyeessa yookiin keejii jedha. 15 keejii dhiyeessa kun 8 keejii dhiyeessa. Tootaaliin meeqa ta'a jechuudha? 34. Kun maal agarsiisa? Maarketii sappilaayii jechuudha. Maarketii sappilaayii. Yaa nama lamaa fi sanaa olii miire kan maarketii jennuun. Kanaafuu gabatti tootaal kwaantitiin dhiyaate maarketii sappilaayii jedhama jechuudha. Kunniinis bifuma kanaan akkasuma jechuudha salphaadha. Kwaantitii dimaandii irratti waan laallee turreef maarketii dimaandii irratti laallee waan turreef salphaadha jechuudha. Determinant of supply. Apart from the change in price which causes change in quantity demand, the supply of particular product is determined by supply of wanti nuti supply goonu yookiin supply of quantity supply of the product is determined by input price. Look, input price jechuun yeroo baay'ee fakkeenyaaf let's say farmarii fudhadhaati. Farmariin wheat yookiin qamadii wayii qotaa jennu qamadii yeroo kana cultivate godhu input pricing maal fertilizers, labor, akkasumas different chemicals, herbicide, insecticide and pesticide kanneen fayyadamaa jennu kunniin inputidha. Gatiin inputii kanneen yoo baay'ee gadi bu'aa ta'e namichaan suni quantity supply inni dhiyeessu more supply dhiyeessaa jechuudha. Sababni isaa gatiin inputii yoo irra ta'eef namni bal'isee qotuu barbaada, bal'isee hojjechuu barbaada, bal'isee gabaaf dhiyeessuu barbaada. Garuu gatii inputii kanneen baay'ee expensive ta'e hammi nuti gabaaf dhiyeessinu illee xiqqoodha jechuudha. Input price. An increase in the price of input such as labor, raw materials, capitals causes a decrease in supply of the product which is represented by a leftward shift of the supply curve. Argitanii? Amma kasinii kaasisan jechuudha. Increase in the inputs like labor, raw material. Wanta nuti hojjennu sanaaf raw materialiin gatiin sanyii qamadii barbaannu sun, gatiin keemikaalota aramaaf fayyadamnu, gatii humna namaatiif baafnu kunni yoo baay'ee nuti dabalate quantity supply nuti gabaaf dhiyeessinus ni xiqqaata jechuudha. Maaliif lafa baay'isnee hin qonnu jechuudha. Namichaan tokko hektaara 20 qotote gatiin wantoota kanneen yoo itti expensive ta'e hektaara gara 10tti gadi buusee qota jechuudha. Kanaafuu quantity supply inni irratti jechuudha. Supply inni irratti jechuudha. Kun immoo supplying garamitti akka shift word godhu taasisa gara left worditti garanatti. Kana jechuun look as price inni jira. Asitti graafikaalii waan laalluuf rakkoon qabu. Graafikaalii waan laalluuf rakkoon qabu. Supply curve gara shift worditti akka gatiin inputii dabaluun supply curve gara shiftitti left to shift word akka ta'u taasisa jechuudha. Gara bitaatti akka shift ta'u taasisa jechuudha. Fakkeenyaaf let's say asitti price kanaan dura namichaan kun meeqa dhiyeessaa ture? Price P. Asitti kun original supply curve kana ture jennu. Quantity supply as ta'a mire. Price kanaan quantity supply as ta'a. Garuu gatiin input price waan itti dabaleef namichaan kun supply isaa garanatti shift ta'e supply curve isaa. Kana jechuun price makanaan price wal fakkaata ta'e supply quantity isaa kun point inni asitti price wajjin intersect godhu as bira. Kanaafuu quantity supply asirraa garanatti irratee jechuudha. Yoo maal ta'e input price yoo dabalu jechuudha. Leftward shifts of supply curve kan jennuun kanaaf jechuudha. Right word yoo ta'e supply in dabalee jenna jechuudha. Right word kan ta'u yoo input price in irratu taate graafiin as jiru kun garanatti shift godha. Yeroo sana price kanaan dura asirratti dhiyeessaa ture kunoo amma immoo curve garana waan shift godheef quantity supply kunoo garana dhufa jechuudha. Pointii kanaaf kana intersect godhu asirraa garanatti dabala jechuudha. Sirriitti isinii galeera jedheen yaada. State of technology. Technology also affects the supply. Technology advancement enables firms to produce and supply more in the market. This shifts the supply of curve to outward. Look, also combiner in find dhufin, also tractor qonnaa find dhufin. Tanaan dura hammi meezii baarlee akkasumas wheat xeef gabaaf farmariin supply godhan maal ture? Xiqqaa ture. Garuu hanga combineriin threshing maashiniin kun maashiniin qamadii harvest godhan, boqqolloo harvest godhan,
xeefii tireesh godhan xeefii rukutanii yookiin calleessan. Erga dhufanii booda sapilaayiin xeefii fi qamadii maal dabaleera gabaa irratti dabaleera jechuudha. Kun kan agarsiisa jechuudha. Kanaafuu teekinooloojii adda addaa dhufuun shift the supply curves towards to the right dha jechuudha. Towards to the right. Price of related goods. Look, an increase in the price of other related goods induce the firms to produce more those other goods, leading to a reduction in the supply of the goods whose price has remained unchanged. Look, price of related goods in effect godha. Fakkeenyaaf gatiin koofii baay'ee ol kaa'oo ta'e namni maal barbaada jechuudha? Shaayee barbaada jechuudha. Bakka isaa sabistiitu gudii waan ta'aniif. Kanaafuu gatiin foonii illee baay'ee ol ka'e namni maal ta'a? Shiroo atara fa'aa barbaada jechuudha. Kanaafuu warri foon gurguranii gatiin foonii waan ol ka'eef sappilaayii ni hir'isu jechuudha. Sababbiin isaa maalidha? Namni barbaadu hin jiru. Sababa gatiin foonii ol ka'eef namoonni gara ataraa yookiin baaqelaa fayyadamu, shiroo ataraa fi baaqelaa fayyadamutti shifti godhu. Kanaafuu yeroo kana supply of atar baaqelaan maali ni dabala jechuudha maarkeetii keessatti. Maaliifi baay'ee barbaadama waan ta'eef jechuudha. Akkasumas complementary goods fudhadha. Fakkeenyaaf gatiin beenzilaa baay'ee petroolii baay'ee ol ka'oo ta'e gatiin konkolaataa fi barbaadamu quantity supply of motor and cars or automobiles decrease godha jechuudha. Fakkeenyaaf gatiin beenzilaa baay'ee ol ka'oo ta'e namoonni barbaadan xiqqaa waan ta'aniif namoonni motora barbaadanii fi makiinaa barbaadan xiqqaa waan ta'aniif sababa gatiin beenzilaa dabaleef kanaaf warri motoraa fi kaarii maarkeetiidhaaf sappilaay godhan ni xiqqaatu jechuudha. Baay'ina makiinaa yookiin motora gabaaf dhiyeessanii ni xiqqeessu. Sababbi isaan xiqqeessanii maalidha? Dimaandiitu hin jiru, namni barbaadu hin jiru waan ta'eef jechuudha baay'inaan. Objective of a firm beside or apart from the primary profit maximization objective, firms could have such as objective maximum sales, maximum employment, more production, etc. In this case, the supply will be increasing. Objective of the firm based or apart from the primary profit maximization objective, firm could have such as objective of maximum sale, maximum employment, more production. In this case, the supply will objective yookiin kaayyoo sapilaarii sanarratti yookiin produusarii sanarratti illee hundaa. Fakkeenyaaf produusariin tokko piroofitii isaa maximize godhachuu barbaada yoo ta'e quantity supply baay'ee dhiyeessaa jechuudha. Maaliif baay'ina product irraa piroofitii argachuu danda'a waan ta'eef. Weather conditions also affects the supply. Weather condition akkamitti haalli qilleensa akkamitti supply keenya affect godha. A change in weather condition will have an impact on the supply of a number of products, especially agricultural products. Look, agricultural product irratti fakkeenyaaf haalli qilleensaa siizinii tokko keessa jiru tomaatoo cultivate gochuudhaaf mijataa yoo hin taane kanaafuu the supply of tomato become less xiqqaa ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf siizinii tokko tomaatoo cultivate gochuudhaaf rakkisaadha. Yeroo sana infestationiin jiraachuu danda'a, pestiin garaagaraa jiraachuu danda'a, haalli tempereecheraa yookiin haalli qilleensaa yeroo sana tomaatoo oomishuuf mijataa yoo hin taane naannawa sanatti kanaafuu tomaatoo supply in that regions become low. Dhiyeessiin timaatimii maal ta'a jechuudha ni xiqqaata jechuudha. Weather conditioning karaa kanaanis affect godha jechuudha. Sellers expectation of price of the product. Ammallee factoriin inni biraa inni jaaffaa ilaaltanii sellers expectations of price of product. Look, namni tokko sellersiin jechuudha gurguraan tokko namni naggaadeen tokko gatiin product inni harkaa qabu meeshaa inni harkaa qabu gara fuulduraatti ni dabala jedhee yoo yaade har'a baay'ee gabaadhaaf hin dhiyeessu. Fakkeenyaaf namichaan sun tarii kumtaala 100 qamadii harkaa qaba jennu. Gatiin qamadii gara fuulduraatti ni dabala jedhee yoo yaade hammi inni qamadii gabaaf dhiyeessu ni xiqqaata jechuudha. Sababbi isaa gatiin gara fuulduraatti ni dabala jedhee abdii qaba waan ta'eef. Garuu gatiin gara fuulduraatti ni xiqqaata kanarra ni xiqqaata jedhee yoo yaade immoo waan qabu hunda yookiin baay'isee gabaaf dhiyeessuu danda'a. Kun sellers expectation of price of product. Numbers of sellers in the market. Number of sellers in the market also affects the quantity supply. Fakkeenyaaf bitataan yookiin dimaandiin yookiin konsumariin baay'een gabaa keessa ni jira yoo ta'e supply ni dabala jechuudha. Namni baay'ee bituu jiraate namni baay'ee gabaa keessa namni baay'een wanta meeshaa wayii barbaadoo jiraate supply meeshaa sanaa ni dabala jechuudha. Taxes and subsidies or physical policy. Tax and subsidy. Tax jechuun gibira. Fakkeenyaaf gibirri yoo ni dabala taate supply ni xiqqaata. Maaliif namoonni investoroonni fakkeenyaaf warroonni industirii garaagaraa keessatti industirii qabanii
gibirri baay'ee ol kaa'ate meeshaan isaan gabaaf dhiyeessan xiqqoo ta'u sababa isaa gibira kaffaluu irratti itti dhiibbaa qabaachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Gibirri ni xiqqaatoo ta'e immoo sappilaay ni dabala jechuudha. Sabsaayidiis jechuun wanta mootummaan paartii yookiin koostii mootummaan kafar namaa godhu. Fakkeenyaaf qotee bultoota tokko mootummaan sanyii faa kennaafi sanyii distribuut godhaaf natsaadhaan jechuudha. Faartilaayizarii illee natsaadhaan kennaafi tiraaktarii illee natsaadhaan akka qotatan koostii kanneen hir'isee fi hin qotaa fi isaan immoo maaneej gochuu qofa jechuudha. Lafa kana kaaltiveet gochuu fi maaneej gochuu qofa jechuudha. To'achuu qofa piroodaaktii kana jechuudha. Isaan piroodaaktii kana qofa maaneej gochuudha jechuudha. Sabsaayidii akkasitti yoo koostii tiraaktarii, koostii qonnaa, koostii faartilaayizarii, koostii sanyii midhaanii jechuudha mootummaan kafarsii godha yoo taate hammi ati kaaltiveet gootee gabaaf dhiyeessitu guddaadha jechuudha. Other factor market access, infrastructure development, political stability ammallee supply keenya affect godhu. Other factor kan jennuun market access, infrastructural development. Fakkeenyaaf naannoo tokkotti baadiyyaa remote area keessatti fakkeenyaaf namoonni qamadii haa ta'u boqqolloo meezii kaaltiveet godhani meezii kaaltiveet godhan yookiin qamadii kaaltiveet godhan sani gara gabaatti geessuudhaaf daandiin hin jiru yoo ta'e hammi isaan gabaaf dhiyeessan maal ta'a jechuudha ni xiqqaata jechuudha. Sababni isaa daandiin rakkisaa yoo ta'e kumtaala 2, 3, 4, 5 akka ta'anii gabaa sanaaf dhiyeessu. Garuu osoo baay'ee qaban jechuudha sababa karaa rakkisaa ta'eef. Political stability nageenyi illee waan jirre sappilaayii xiqqoo ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf fiilmi yookiin industiriin biyyoota keenya keessa jirani haalli nageenyaa tasgabbii yoo hin qabne hammi isaan gabaadhaaf sappilaayii godhan xiqqaadha jechuudha. Hanga ammaatti viidiyoo kana daawwachaa jirtan yoo ta'e viidiyichi baay'ee isinitti toleera jechuudha. Anillee exam based example fi market based example isiniif fudhachaa isiniif ibsaa jira jechuudha. Baay'ee akka isinitti tole abdiin qaba. Isinirraa dammoo kanan barbaadu viidiyoon baay'een akkuma beekamu afaan Oromootiin hin hojjetamu. Warroonni viidiyoo kana daawwachaa jirtan ijoollee afaan Oromoo dhageeytaniidha waan ta'eef anas na jajjabeessuu qabdu jechuudha. Maaliin na jajjabeessuu qabdu? Subscribe gochuudhaan, like gochuudhaan, share gochuudhaan. Share jechuun hiriyoota keessaniif guruupii teelegiraamii yuunivarsiitii keessanii adda addaa irratti viidiyoo kiyya kana share gochuudhaan hiriyoonni keessan akka itti fayyadaman taasisuudhaan qabxii isaanii akka fooyyeffatanii fi beekumsa isaanii akka fooyyeffatan gargaaruu dandeessu jechuudha. Karaa biraan immoo koomentii gochuudhaan na jajjabeessitu jechuudha. Koomentiin keessan anaaf riiwardii guddaadha. Sababni isaa paartiiwwan itti aananii fi wantoota hafan hunda akka dafee yeroo gabaabaa keessatti isinii hojjedhuuf fedha keessan barbaada waan ta'eef koomentii naaf kennu hin dagatinaa isiniin jedha. Paartii itti aanu irratti elasticity of supply irraa kaanee marketii kiloogiraam kan jedhamu jira. Marketii kiloogiraam poorshinii yookiin poointii kanneen lamaan viidiyoo gabaabaadhaan laallee xumurra jechuudha. Paartii afuraffaadhaan xumurra. Kanaaf hanga ammaatti daawwachaa jirtanii gateeti na jajjabeessuudhaaf koomentii kennuu subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Namoonni immoo maateriaalii yuunivarsiitii yookiin PDF kana yookiin PPT kana barbaadan yoo jiraatanii teelegiraam chaanaalii kan koo join gochuudhaan maateriaalii kanas akkasumas gorsa garagaraas akkasumas qormaata garagaraas argachuu dandeessuun jedha. Teelegiraam chaanaalii koo join gochuu warri barbaadan linkii teelegiraam chaanaalii kootii descriptionii viidiyoo kanaa irra isiniif ka'a. Descriptionii irra seentanii chaanaalii sana join gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Galatooma.